እኔ በቃ ደስ ያለኝ ፍቅር የአሽቲና የአምዛ ፍቅር። Oh my God, ወለላል ashitti tiyya, lubbu tiyya, mee achi dhaabbadhu, mee sin laala. Ashittiinis araadadha, ni dhaabbatte immoo, wallaahi ni dhaabbatte. Ashittiin ifaa dhaamsi hin jettu, wallaahi araada ናት የበሰለች አራዳ። Very nice, very like godheeraaf laal. Akkana isiin yoo Amzaan dhaabbadhu sin ilaala jedhe jettee dhaabbattiif. መቃብር ይባላል። ከዛ ይሄ garuutu immoo Oromootiyya jaarsa kiyya dhufaa jira. Ani jaarsi koo eessa akka jiru hin beeku. Itoophiyaa jiraachuu mala, Saa'udii jiraachuu mala, Dubaay jiraachuu mala, Kaayiroo, Kaanadaa ana hawwu, Ameerikaa ana hawwu, bakka eessa akka jiru hin beeku. Garuutu immoo Sudaanis jiraachuu danda'a, hin beeku. Hin beeku nama itti iskireemii jedhee deemaa siin jalaa innaan kenni banas qalbiin koo achi jiraan. Achi booda gaafa nyaata nyaattanii kaatan mana keessa wal fiigsitanii kaa. Balaw balaw fiigee isin agarsiisuu. Oromoo takka takka barreessaa fiigii na agarsiisi jedhan. Shoo habiibi kiyya. Biyyoo bakka na dhiisi kaan barbaadu bakka dadhabeen jira jetta. Sabaa bar dadhabdu bar sabaa akka inni si gangalchu barbaaddaa bar. Akkuma inni takka takka barreessite Oromoo akkuma inni si gangalchu barbaaddeetu na bakka inni si bakka naan hin barbaadu an dadhabeen jira bakka. Haala dubartiiti kun, amala dubartiiti, nin beeka. No, dhiisi bakka dhiisi. Amma yoo amraa taate lolaatiin yaa dhiisi jettiin, lolaatiin yaa dhiisi, lolaatiin yaa biyyaa sodaadhaan jira bakka barbaadu ani barbaadu jetti galee በቃ ሀረካታ ኩን ፍቅር ነው። በቃ የራሱ ፍቅር ፍቅር ይቤተኒ ወላሂ ላዚ እኔ አንዳንድ ጊዜ ማለት ነው ጊዜ ተከተካይ ወላሂ በጥቅም faayidaadhaan kan maallaqaan hin hidhamne, jaalala maallaqaan hin hidhamneef akkas ilaal. በቃ አንኮ በቃ akkas በቃ jaarsa kee hirriba irraa akka kaasteeni maanni ፍቅር ፍቅrii taphannaa jettaan, wayne akka inni gammadu dhiirti, wayne wayne dubartii akkana argatanii mudhabanii hirriba irraa isa kaastee laal akkana jettaan, habiibii hirriba irraa ka'e kaa jettaan, maali yoo siin jedhe, በቃ si wajjin taphachuun barbaada, wal fiigsina, romance taphannaa jettaan, wayyaa rabbitiyya isaa wal jaalalli isaa dabalaa deema, jaalalti isaa dabalaa deema. Ammoo rafuu jennaan yaani waan sana dalaguu miti, waa'ee nyaf haasa'an jiru waan galee ifaan dhaamsinaa. Rabbii keessan sodaadhaati, rabbii keessan warra duriitu ifaa dhaamsa. Gaafa jaarsa keessanii wajjin fiqirii hojjettan ifaan dhaamsinaa. Oromooti, ifuma dhaamsinaa. Ara rabbii keessan sodaadhaa. Achi alame bakka asii mara jireenyaa kan si jaalladhu garuu ni beektaa eenyutu eenyuun galchaa jira? Isin qoyyaa hin marattanii, fayyaan qabdanii, maal barbaaddanii natti galchitan? Eenyuun natti galchaaru? Nama manatti hin galchinaa በቃ። ሲያስጠሉ ባላ ወላሂ ላዚም ጩፌቲን ስኒባ። ማን ነው እሱ እንደዚህ አይነት ሀረካት የሚሰራ ከኔ ጋር? An በቃ እንትኒ keessan jira, dhiisaa baallaa ta'e ba'an jaallattu jechuudha. Hin barbaadu nama takka natti hin galchin. Maal naa godhan? Copy linkiin kiyya 1000 hin geenye. እና ጊዜ jaarsa keessa wajjin fiqrii dalagdan shurraaba uffattanii hin taa'ina. Shurraaba uffattanii hin taa'in. Shiitaan biran taa'in dhiira bukkee. Ganama shiitaan si dhiisee deemee shiitaan si deebi'uu hin qabu. Atiin kuni smart ta'uu qabda. This is the smart. This is the smart. Si galee amma ka'ee fiiguu fiigee sin agarsiisu, akkaataatti fiigdanis fatiyyee sin agarsiisa. Wallaahi dhugaan isinii jedhe bar. Dhiirti Oromoo jaalalan beeku. Dhiirti innaati ifaa aamsii jettaan. Bakka fiigeetiin isin agarsiisa. Erga akkas ta'e copy linkii kiyya 1000 naa guutaa. Okay, fiigeen isin agarsiisa. Qoyyaa copy linkiin kiyya yoo 1000 gahe wallaahi nan fiiga. Wallaahi makaddaa laal jinnii wajjin walitti darbataan isin agarsiisa. Sila jinnii malee namni tokko na bira hin jiru, wallaahi laazii. Isin galee namni tokko hin jiru, qophaa kiyya mana keessa jira, isin galee. Amma ilaal, wallaahi dhugaa siin jedhama. Wallaahi dhugaa. Dhugaan siin jedha, wallaahi waqasaman billaa, copy linkii kiyya 1000n nagaati an dalagaa ajaa'ibaan isin agarsiisaan. ዛሬ እኔ ለእናንተ energyn kiyya full, I am full, very good, very nice. Si galee achiin jechuun dhiirti Oromoo jaalala hin beektu. Dhiirti Oromoo jaalala beekti. Akkamitti dhiirti Oromoo jaalala wallaalti? Kan እንደዚህ አንቺ እንትን በይ። beektu. Rabbii keessan sodaadha, narraa baha. Warri as keessa jirtan narraa baha. Jinniin isin taba'u qaabiin. Baas keessaa! Waswaasul kannaas. Qoyaay bakka aangoo isa guutuu an nama hundarraa nan fudhadhaa jechuudha. እብድ እኮ ነው መቼ። Eessa asaartaati? ውጪልኝ አንቺ ውጪልኝ። ሆ akkamitti cufa gastii hin danda'an, gastii cufuu hin danda'u bar hin danda'an። This is the smart መሆን አለበት። እንግሊዘኛ ላይ fast መሆን አለብኝ። ኦሮመኛ ኑ ነከበደ jira አይደለም እንግሊዘኛ ሎልቱ ማልታቴት እና jechuudha። ከዛ በኋላ jechuudha dhiirti Oromoo jaalalan beektu. Maal abbaa keetii Messengera keessattuu bantee agarsiisaa jirta. Jaarsa keetii akka jaarsi kee kan biraas irratti hin fuune wanni ati godhuu qabdu maali? Meenaayin wanni ati godhuu qabdu of qaqqabdee miini uffattee rifeensa kee qucuucaa yoo ta'e wanni itti dibda, maal jedhanii maqaan isaa, maal maqaan isaa, maal maqaan isaa, naa himaa kaa jamootis dhugdee, maal maqaan isaa, permiitti dibda qucuucaa yoo ta'e. Yoo immoo qucuucaa ta'e, wanni ta'e luuccaa ta'e, ni gadhiista, ni tokkofatta. Achi mana keessa ah jedhala shittoo kana mana keessa manni kee urgaa'ee ati urgooftee. Anama singleiidha, yoon fedhe guyyaa lamatti ni qadha, guyyaa sadiitti ni qadha, garuu gaafa nana shadhe guyya guyyaatti ni qadha. Qorra kanaan immoo wanni na dhiqachiisu hin jiru. Garuutu immoo gizee friendiillee qabdan maal godhuu qabdan beektu? Dhiqachuu, uffachuu, shiitaan biran taa'iin gollatamtee intarneetii irra taa'ee dubartii huccuu gabaabduu uffattu laala jaarsi kee. Akkana godhe la wow jedha laal. Gizee achi duratti si ilaalu ati gollatamtee jirta, shiita uffattee, shiitaan qaqqalamtee, shurraabaan qaqqalamtee teessee isa laalta. Si galee laal, akkanatti ilaalte oh jedha laal. Achi si jibbee deema. Jaarsi kiyya nagatee deeme yaa Oromooti. Yaa Oromoo, jaarsa godhaa barbaada. Jaarsi kiyya na fuudhee jira. Akkamitti fuudhaa? Fuudhaa, fuudhaa. Yoo isinii danda'ame sadi sadi irra fuudhaa, afur afur. Atu danda'ame torba torba irra fuudhaa. ምክንያቱም ifaa dhaabsi. No! Ara gisee hunda akkanatti gisee takka takka mee maaree fataa jedhi siin jedhaa bar. Si himaa bar. Intarneeta irraa si agarsiisa dubartii bareeddu qullaa deemtu. Namni mana keessa hin jiru. Yoo jaarsa kee qullaa, wallaahi uffadhu. Uffatuman uffadhuu isiniin jedhe bar. Uffata baantanii uffata wala paantii wala waan takka laal, huccuudhuma gabaabduu takka uffadheeti bira wul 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 jedha laal. Jaarsi kiyya ijjisaa jaamaadhaan malee guyyaa sana. Garuu yoon shiita uffadhee yoon bira dhaabbadhee jedhe shiita isaa shiita kiyya laal. ይቺ ሴትዮ መቼም አትለወጥም jedhe. Qaallittiin kun yoomuma uffatti laata akkuma namaatti jedha laal. Simmeetii illee hin qabu siif. Simmeetii si hawwu dhiisi. Jaarsaaf jaartiin nyaf nyafi kissingii dhiisi. Simmeetiidhuma ofitti si harkisu illee hin qabu bar. Atoo shiitii keessa isaa 24 jirta. Akkamitti si harkifatame? Mee isuma dhugumaa rabbii naa himaa, shamarran Oromoo. Dhiirti Oromoo jaalala beeka. Dhiqadhaa, dibadhaa. Ifaa dhaamsiin jedhinaa, ifaa dhaamsinaa, rabbii keessa sodaadha. Amma እኔ በቃ ደስ ያለኝ ፍቅር የአሽቲና የአምዛ ፍቅር። Oh my God, ወለላል ashittiitiyya lubbutiyya mee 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 achi dhaabbadhu, mee sin laala. Ashittiinis araadaadha, ni dhaabbatti immoo, wallaahi ni dhaabbatte. Ashittiin ifaa dhaamsin jettu, wallaahi araadaadha. የበሰለች አራዳ, very nice, very like godheeraaf laal. Akkana isiin yoo Amzaan dhaabbadhu sin ilaalaa jedhe jettee dhaabbattiif. መቃብር ይባላል። ከዛ ይሄ garuutummaa Oromooti, Oromooti, jaarsa kiyya dhufaa jira. Ani jaarsi koo eessa akka jiru hin beeku. Itoophiyaa jiraachuu mala. Saa'udii jiraachuu mala, Dubaay jiraachuu mala, Kaayiroo, Kaanadaa ana hawwu, Ameerikaa ana hawwu. Bakka eessa akka jiru hin beeku ani. Garuutu immoo Suudaanis jiraachuu danda'a hin beeku ani. Hin beeku, nama itti heerumu hin beeku ani. Garuutu immoo gaafa dhufu ani baatii kan argitan yoon jedhe kijiba. Baatii takka nan argitan. Fiqirii kiyya axxaaxaamee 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 axxaaxaamee, I am break, silallee isinitti meera. I am break jedhama. Dubartiin guyyaa 6 ijaazaa qabdi. Iraftii sana keessatti nama hundaan na barsiisuu qaba malee tokkichaan hooyi hooyi keessummaa kee. Innaa yeroo kam fiqirii hojjeta Hamzaan? Nutoo mana isaa deddeebi'aa oolla, ijoolleen Kaayiroo. Ni qamaana jenna. Sa'aatii kam fiqirii isaanii axxaaxaamanii? Mee naa hima, akkana malee laal. Yoo jaartii fidatan akkanatti ilaal. እንደዚህ ነው, እንደ አሽቲ ነው በቃ, እንደ አሽቲና እንደ ሀምዛ። Rabbi akka Ashittiif akka Hamzaa sinaa godhu. Amiin jedha, wallahi amiin jedha, qalladina. Rabbiin akka Ashittiif Hamzaa sinaa walitti haa urgeessu, akka walitti urgeessu. Isin immoo jechuun warri inaaftonni mana bantanii arrabsitan immoo, wallaahi wallaahi, inaaffaa bara gaafa namni fagaatee deemu biqaata allaatti jagnittiidha bara. Ashittiin jagnummaa isii Dubaayii kaatee Kaayiroo dhufu jechuun fiqiriidha. በጣም በቃ ፍቅር ወይ maal jedhee baasa laata? Kiseen wayye wayye, lubbuu tiyyaan jedhaan. Maal abbaa kiyyaan sii ta'a, lubbuu tiyya, mee naa himi, mee maaluma si haa ta'u. Fituu tiyya, ala tokko si dhungadhu. Wayyaa jaarsa tiyyaa. Inni naa habiibi tiyya. Way jedheetiin dhungadha kaa argadhee moo dhabee. Fituu tiyya, fiqira keenya xaxaamnaa bira. Okay. Fiqiriin gisee gallatsamu, Oromoo baradhaa, akkamitti sin agarsiisu? Warri nu agarsiisu, wallahi warri nu agarsiisettan waa wayii sin agarsiisa. Fiqiriin akkam akka ta'e tokko tokko barreeffadhaa. Wallahi wallahi sin agarsiisu, wallahi warra barkaaba dafa. Geema natti hin argi. Naas ta'uun ji abbaan kee WiFi abbaan kee bitee lafa kaa'ee jira, kanaan gastii sii banu. Naa himi kaa. Dafa akka takka takka barreessa. Okay, copy link naa godhaa jirtanii? Okay, tap tapis naa godhaa. La. Fiqiriin akkamitti akka gallatsamu beektu, Oromoo? Bakka rabbii keessan YouTubeii irras na geessuu danda'u. Waa itti hawwaqama koo. Okay, isinin agarsiisa, Oromoo tiyya, wallahi laazim. Lubbuu tiyya. Fattuu koo. Fatiyyee koo. Mi'aala tokko dunuunfadhu jedha laal. Dunuunfadhe kaan. Maal gochuu deema? Wayyuu jaarsi kiyya maal gochuu deema? Maal gochuu deema? Giseen jedhu. Fattuu koo. Fatiyyee. Yookiis fatii naan jedha. Yookiis baby naan jedha. Baby tiyya. Sin jaalladha. Mini baallaan illee sin jaalladha, ija kiyya banadhu. No, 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 banatiin jedha. Hin banatiin. Ati hin banatiin. Okay. Ishi, hin banadhu wayyee. Amma fatii. Qoy. Maa godhee na dhungata. Waanuma nama dhungatame natti fakkaata gaa, Oromooti. Way! Way! Way bada jaalala. Way! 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 ወይ ፍቅር፣ ወይ ፍቅር፣ ወይ ፍቅር። ፍቅር እኮ ሲሉት እስከ መቃብር፣ ፍቅር እኮ ሲሉት እስከ ጥግ። Jaalala abeet jedhime, yoo jaalala jedhan abeet yoo jedhe waan na keessaa oowwaatu faanatti fakkaataa baran. Wallaahi dhugaa bara. ፍቅር jaalala, wallaahi gisee jaalala hin caqacaqina. Ammas dhiira laal, fiqirii qofatti kenne jaalala. Wayyee, waan naan jedhu natti fakkaata. Wayyee fatuu koo. ፍቅር ፍቅር እስከ መቃብር kan jedhan kana jechuudha. Kanaafuu fiqirii keessan axxaaxaamaa. Inni dunuunfadhee jaarsa kiyyaa wajjin axxaaxaamaan fiqireen. Wallaahi wallaahi, Oromooti wanni akka jaalala. Ashittii bira deemtee naan jette kadhaa booda ashittii dubbistee naan hin jedhina. Haa axxaaxaama fiqirii isaanii. Axxaaxaamanii gaafa fixatan isaanuu nama dubbisan. Okay? ቱፋዬ ናት ወለ ሌላ ሰው ናት? አንቺ መስለሽኝ እኮ በቀደም ለታ ማለት ነው። ቱፋዬ nama biraa faarsaa ture bar። I love you, I miss you long time። ቆይ waa'ee fiqiriin ibsaa jira. Jaalallee koo. Absiyyee naan jedha jaarsi kiyya. Sanuu jaarsa halaalaati bara. Jaarsa haraamaatu hin ta'in. Oh my God. Miira keessa gale kaan. Wallaahi miira keessa gale, wallaahi, wallaahi. Bakka yoona waan isaa wajjin jiru natti fakkaataa jira. Oromoo sagaleen na jijjiiramaa dhufuufi bakka. Bakka yoona xaafaaci fiqirii. Das kan jedhu fiqirii. Fiqirii das jedhu sana beektanii. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Fiqir. TikTok irran jira daawi. Auzu billahi min shayxaan rajim. Waanuma naan wallaahi asuma jiru natti fakkaata. Auzu billahi, auzu billahi, diqaalaa eessa abbaa keetiitti beektaati? Baddaa keessa wal gangalchuu malee waan akkanaa eessaa beektaati? Deemi ati, umrii kee baddaa keessatti gangalchina dubartii. Wallaahi. Warri jaalalatti naam jetta, auzu billahi jetta, yeroo namni isin barsiisu baradhaa. Fayyee isii bicaa sana naa kenni kaa wayii yaani choko isii bicaa sana godhaa, isii sana naa kenni kisii. Eessaa beekta fiqirii? Eessaa beekta romance? Faranjiin karaa irratti fiqirii si kiss wal gootee wal dhungattii bar. Ati hoo? A'uuzu bil. Faaleesiyyee koo, thank you. Ati hoo baddaa keessa ol gangalchuu barattee gaafa asitti namni si barsiise, a'uuzu billaa, safuu. Sira safuudha ka jaalalti sin biratti safuudha bar. Garuu gizee maallaqa immoo maallaqaan wal jaallattan safuu miti. Okay? I love you so much, Lensiye. Eh? Gizee sana safuu mii? Safuu miti gizee sana. Gizee sana safuu miti. Eh? Ah. Bar isin jaalala hin beektanii bar. Wallahi dhugaan jaalala maallaqaa beektan isin. Jaalala maallaqaa wal jaallachuu. Inni TikTokii giiftiidhaan leenca darbateemi. Sikraantee isii sakraantee hidhii isii xuuxxata. Sakraantee messenger keessa deemuudha. Isa jaallatteen se'in. Warabbal kaabaa leenca isaa jaallatteeti. Isin lafa jirtu hoo? Isin lafa jirtu saaftaamii barbaaddi. Isin TikTok irraa messenger barte. Kunooti ilaali, amma faashinaa amma dhufe, dubartoota keenya rifeensa fardaa akkana godhatanii dhufanii, kunoo laal, intala musliimaa siin jedhamtu, kaafira siin jedhamtu, maali siin jedhamtu, laal laal. Jetti laal. Akkanatti achi inni laalee leenca isaa gadhiisa. Fatayyeen maalitti gizee hunda leencan argattutti beektan? Fatiyyeen qollaantu kaa. Fatiyyeen satarattee dhufti kaa. Fatiyyeen shashaaffanattee dhufti malee abadan ani kan farii kiyya kana fakkaatu sitti xuuxxadhee an atiin leenca naan kennitu. Never ever. Insha Allah jechuudha, atuun leencan argatii waggaa 10,000 jiraadha. Ilaali. Ilaali, fiqiriin kanaa, fiqiriin isin biratti maallaqa. Wallaahi namummaan TikTokii irra wal jaallatu giiftiif jecha. Rabbii kiyya kufrii natti haa ta'u. Wallaahi ifa addunyaa kanarraa na haa galchu. Wallaahi dukkanni kun naan dhifin, namuu giiftiidhaaf wal jaallata. Inuman ilaalaa zoore waggaa 6 TikTokii kanarra. Wallaahi laazim. Oromoon baay'inaan hin fayyadamtu. Yeroo sana warra ollaaf fayyadamu. Yeroon ani MM jedhu sana. Yeroo sanatti wallaahi laazim giiftiin hin jiru. Amma giiftii. Mee guestii namaarra deema, wal qixan taa'u giiftarrinii fi hiyyeessi. Giiftarri 2000 taa'a. Habiibtii yoo barbaaddes giiftarri yoo dhufe xaqqi godhamtee buuti. Diqaalaa lamana baatuu namni mi'orda'u. Maaliif hiyyeessi akka kiyyaa guestii kiyyarraa bu'a? Akka feete gangalatta guestii kiyyarra. Ani giiftaraaf jecha si buusu moo? Maan na ussuu giiftaruu? Credit keessa galee ta'ee naa kennee kan isaa ta'een hin beekan, hin beeku ani. Kanaafuu maal gochuu qaba? Hiyyeessan caalchifadha. Si galee, I am, this is the kisaara. Wallahi dhugaan isiniin jedha. Kisaaraa ነው ምንድን ነው? Malabbaa isaa ani dhii kiyya xuuxxadhee na jaallachuurraa eenyummaa kiyyaan na jaallatu. Fatiyyeen akka xamaxamateetti styleiin hin dhuftumi. Style yoo ta'e ijoollee magaalaatti isiniin barsiisan. I don't care about the said. Waa hunda ni beekna. Mataa qabannee jiraanna. Rabbiin sodaadhaa. Ani immoo haadha abbaan kiyya qabrii keessa akka gubatan hin barbaadu malee, laal, TikTokii kanarra laal. Giiftara walitti qabeetu leenca akkanatti irraa nyaachuu danda'a. I never ever. Wallahi namuu bar guestii irratti wal qixan taa'u bar. Guestii irratti wal qixan teessan. Giiftiin keessan adda adda, kabajaan keessan adda adda. Sanaafii salaata malaa. Oh, habiibi kiyya, mootii koo, taa'e taa'e taa'e, ati mootii bar. Mootii, mootii mootii, eenyu abbaa isaati mootii godheen? Maallaqa isaati kaa. Siyya ta'e inji maallaqa isaati mootii godheen kaa. Maallaqni mootii nama gooti. Mootii, namni mootiin jedhamu si galee, mootiin maallaqa, fiqir በገንዘብ, jaalalli TikTokii irraa. Wallaahi namuu sobee wal faarsa. Sobanii wal faarsan. Kijiba guddaa, wushataam, leebaa, hattuu. Namni takka dhugaadhaan wal jaallatu hin agarre. Hin dhumu inuma agarre. Asmassaayii jireenyuma gaatti hin faradamus shuqqul. Shuqqulidha amma samoona kana yoo giftaroonni badaniiru maal ta'anii? Giftaroonni maal ta'anii garuu? Maal yaani yaa Rabbi, mee du'aa hin godhaaf ijoollee kana. Giiftarri badee jira, yaa Rabbi giiftara fidiif. Yaa Rabbi kiyya, giiftarri badee jira. Dukkanaa'ee jira, TikTokiin dukkanaa'ee jira, yaa Rabbi giiftara haarawaa fidi. Giiftara nyaatamu, giiftara takka giiftii darbatee hin beekne, gizee darbatullee miira keessa galee darbatu nu fidi. Yaa Rabbi yaala nu fidi ka. Anuu gizee takka takka bar live gooliin kuyyattu qaba. Amma baatii gahaan jira, makiinaa diimtuu yoo tun argatin. Hadda makiinaa diimtuu kunoo lama argadhe ganama laal. Maal jara qofatti cufa, maalatu cufame malee dhugaa walitti himuun wayyu. Maal geemaratti qofa cufa, maalatu cufame bar. Anuu argaa hin jiru live gooliin. Miin? Eh? Miin? Eenyu?